Tokkummaa faarsaa tokkummaa dammaa karaa dheeraa baanee karaatti maal bakka dhaqqabne diina kanaa walitti buunee abbaa du'e abbaa jiraate diina ofirraa deebisuu kana keessa dhufne akka amma isinii wayaa adii uffattanii uffattanii nagaa uffattan kanaa miti bar biyyee gangalanneet bar biyyee gangalannee gaarree wallaahi kakadhe rabbitti muka baala mi'eechaa baala muka babbal'aa wayyoo qabu maxxoo goone hidhaa dagogduu lafa kennaa hidhannee jalaan akka kanaa tokko qabna akkasiin gabana dalanne jira. Lombirii kiyya balloo jedhe gariin hin qabatu balloo jedhe lombirii kiyya faayaa jedhe faayaa waa badaan hin beeyne lombirii dhiirtee harkarra keette lombirii kiyya balloo namuun si wallaalu balloo lombirii kiyya faayaa adoo malte fardarra kaaya akkanaan geeranii lombirii illaa dhiirati fuudhee mandiisuu gannaa godhee balaa namaa haa badu waan salee nyaatte godhe. Arra du'aan na gaafatte wayyaaneen. Du'aa miti odoo ardii kanarra azaabanan naqanii hanga ummanni Oromoo bilisummaa isaa argatutti waan hin danda'e hunda nan godha. Waan du'e immoo akka waaqa guututti Oromoo kiyya na dhaala Oromoo diya. Namoota biyya iskoortii qabdan jedhee na yaadattan. Iskoortii biyya keenyatti jimmatti goommaa shanaffaa jechuudha beektu miti. As akkasii miti. Egaa biyya Jawaar iskoortii jechuun eegumsa jechuudha. Olola isaanii hin dhaga'ina. Nuni ilmaan Bagrii Sabbalooti. Aalima guddaa hayyuu seenaa fafaanii. Nuti dhaaltoota guddinaa tumsaati. Hayyuu amantii guddaa qabsaa'aa gameessa qabsoo Oromoo jechuudha. Tokkummaan teenya seenaa kijibaa warra Solomoonik daayinaastii irratti hin ijaaramne. Seenaan teenya kaleessa barreeffamte bara. Tokkummaan teenya tokkummaa kijibaa irratti miti. Tokkummaa afaan qawween ijaaramte osoo hin ta'in tokkummaa dhugaaf dhiiga Oromoo irraa ol biqilte jechuudha. Kanaaf walajjeechaa kabide waan biraatiif jechuudha. Nafxanyummaa waan mormineef Itoophiyaa dullattii deebitee nurra fe'amuu barbaaddu waan mormineef dhugaan aanolee awwaalame kan yakkamtoota akka Hayilasillaasee faarfamuusa waan mormineef nu ajjeesuu barbaadan. Isin himuun firris alagaanis beekuu qaba. Du'eetiin sagal gubadha malee. Du'eetiin sagal gubadha malee dhugaa Oromoo hin awwaalu. Goda mallee ture. Kana ifatti walitti haasofne dhiisaa jennee jiru. Hin dhiisa jennee namni. Garuu waan tokko beekuu qaba warri kana godhuu barbaadu. Gadaa kana dhiisii gaafatu kanaaf aggaamni qabsoo Oromoo kuma deemnee jechuudha. Kanaaf yaadan gargar ba'uun gaarii. Homaa rakkoo hin qabu. Yaadan gargar ba'uun inuma jiraata. Garuu alagaarra qoranii nama ofii doorsisuun haraa dhugan hin jira. Alagaarra qoranii alagaa gammachiisudha. Beekta qabsoo kana beekuu dhabuutu akka nama godha. Sirriitti waan nu keessa dabarre beekuu dhabuutu akka nama godha malee haga fedhan anammallee gara fuulduraatti waan ta'uutti waan fedha gara nan du'a malee ormarra gore hoggan Oromoo tokko irratti hamtuu yaadu. Mormuun ni danda'a hamtuu yaadu. Durees goota nama gaarii alagaa kamirra qaba mootii nama wayya beeku. Gaafa qabsoon eegaltu bara Oromoo kan seetu. Gaafa qabsoon eegaltu bakka disootti bara. Hamaa koo hamataa koo kuma waalee aana gaafa rakkoo kajean waggaa 50 dura godhe.